Hai yeroo takiyyaa akkam jirtu nageenya rabbi iddoo jirtin isiniif haa ta'u isiniin jecha akkam jirtu nagaa arramoo viidiyoo ajaa'iba isinii qabadhee dhufeen jira jechuudha. Innis immoo maal akka ta'e wal wajjin nama dhumaatti haa ilaallu fuula keenyaaf kan ta'u jechuudha. Xalaa yoo qabaanne yookiin immoo fuula keenya kan nu bareessu jechuudha. Yookiin immoo kan nu diimessu qulqullina fuula keenya kan eegu jechuudha. Hirdii fideen dhufe jechuudha. Damma fideen dhufe. Kun immoo hurgoo yookiin hitittuu fideen dhufe jechuudha. Hitittuudha kun akkuma isin beektan yookiin roobii jedhama. Fideen dhufe jechuudha. Asirratti hirdii godhanna jechuudha. Hirdii maankaa sukkaaraa lamatti godhanna jechuudha. Isaan booda hurgoo maankaa lamatti godhanna. Isaan booda damma maankaa tokkos itti godhadha jechuudha. Rakkoon qabu amma kana jechuudha. Eegatti godhati booda sirriitti akkasitti wal rukunna jechuudha. Sirriitti fuula keenyaaf kan barbaachisu jechuudha. Maaliif ani waan ani itti fayyadamuuf jecha silii qabadhee dhufe jechuudha. Silis immoo akkas gootaniitu itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Waan mana keessatti yookiin immoo naannoo keenyatti argamudha jechuudha. Fageenyaa kan dhufu miti yookiin immoo kan hin argamne miti jechuudha. Waanuma mana keenya keessa jirudha. Isaan booda akkasitti wal rukunna jechuudha. Isaan booda hin dibanne jechuudha. Hanga viidiyoo keenya hanga dhumaatti nu wajjiniin tura. Rashee hiriyoota kiyya fixeen jira jechuudha. Amma hin dibanna. Tokkoshi viidiyoon kiyya ol jedhee jira jechuudha. Akkuma dura isinitti agarsiise hin dibanna jechuudha. Amma daqiiqaa 20 ofirra tursuu qabna jechuudha. Reeta akkasittiin dibachuu qabna jechuudha. Fuula keenya sirriitti nu bareessa jechuudha. Waan hundumaaf iyyuu xalaan illee wal nurra jiraate waan hunda nurraa qulleessa jechuudha. Fuula keenya qulqulluu nu taasisa jechuudha. Akkasitti fayyadamuu dandeessu jechuudha isinis. Akkasitti eega dibattaniiti booda እንግዲህ daqiiqaa 20 ofirra tursuu qabdu jechuudha. Daqiiqaa 20 eega ofirra tursaataniiti booda inni qattu jechuudha. Kanaaf chaanaalii kiyyaaf immoo warri haaraa taatan like share subscribe naaf gochuudha. Maatii kiyya ta'uu dandeessu jechuudha. Amma dhiqadhee walitti deebinutti wal wajjin haa turu. Kunoo dhiqadheen jira jechuudha. Akkasittiin fuula kiyya akkasitti kunoo nu bareeda jechuudha. Yaa isinis immoo akkasumatti ittiin fayyadamuu hin dandeessu jechuudha. Kan akkasitti fuula keessan isinii xirritti godha wayiin immoo isinii haddeessa jechuudha. Kanaaf akkasitti fayyadamuu dandeessu. Chaanaalii soorii dhiifama viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti immoo turtii gaarii.